Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a Seenaa Miidiyaa irratti piraankii hojjechuudha. Warroonni chaanaala Seenaa Miidiyaa jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagee jirtanii? Piraankii garuu namatu irra na hojjedhu naan jedhe, yoo tamacca'eef irra hojjedha, yoo tamacca'inii fi akka carraati. Mee inshaallah irra dawwala, dura irra dawwalee jennaan narraa kaaftee silkiin hin dhageessisin, irra cufeni akkasii. Inshaallah turtii gaarii, yoo isin irra kaaftee deebi. Biraankiin Seenaa tamacca'uu dide, biraankii makan achi garagalchee jechaadha. Suusii irratti hojjedha. Mee Suusii maal jetti? Seenaa dawwalee, Seenaa lamuunatti hin dawwalin iyyuu naan jettee nakkaatee iyyuu jedhee isima achi garagalchee isima irratti dalaga. Mee yoo tamacca'eef inshaallah gadi isin deemna, tamacca'uu dide wanta goonuu hin qabnu. Seenaa dhaqi jettee itti dhaqee walii haasee arrabaan mucuq na goote jechaadha. Na arraba waa takka natti nama galu dhugaa. Ayi Suusii, ani qaraa yoo isin biraankii dalaguu deemtanii naan jette, isin biraankii dalaguu deemtanii kanan beeka. Ani keessattuu si akka argaa kan hin feene beektaami, ani akka isin jaalanne hin beektaami naan jette. Hayya, ani akka nan jaalanne hin beeka, waan qara si gaafachuu dhufee jennaaniini an nama sharranyaa wayii na seetanii, an nama gargaaruu akkamii akkas yaaddanii iyyuu isin waan biraa jettee nattumaas garagalteetu loltee isin jedha kaa. Maali biraankiin goone bar, isiin aartee lollaan inni dhiisee biraankiin goone, isiin aartee dallantee naan bakka ani itti dhiisee bar, lola seetaa na arrabsite bar, waan isiin jettee na arrabsite, maal jedhee achirra waraaba sir qaanii. Miskiina koo, Seenaan daftee aarti malee, Seenaan sossobanna, Seenaan daftee dhiisti, waa tokkoyyuu Seenaa hin sossobanna. Ati sosobadhu, danta keetii. Amma booda waa'ee maseenaallee makan, ani amma booda waa'ee seenaallee makanatti dhageeffatta. Waa ila dhageeffadhu, waa amma waa takka dhageeffadhu seenaa. Dingata jechuun waaniif waan itti fakkaanneef iyyuu aaruu dandeessu waan ta'eef, ati immoo piraankiidha waan ta'eef aaruu hin qabdu. Tuma isiin aarte iyyuu seenuu akkana miti akkanadha jettee tasgabbeessita. Gisee isiin aariirra jirtu baga dhiiste yaanee booddee dawwallee dhiifama gaafanna malee, dhiifama irraa immoo namni kamiyyuu dhiifama namaaf godha. Akkama aarteetuma akkam. Sila akkasin arrabsitee dhiifama gaafadha. Akkasin arrabsitee dhiifama gaafadha, sila fayyaa qabda. Dhiifama jechuun gaafatama, maaliif eenyummaa maal rakkoo qaba? Namni tokko balleessaa dhiifama jettaa. Ishiin immoo tarii dhugumatti seetee aaruu dandeessi. Aartee dingata gaarii fi uumama fedhe yoo siin jette iyyuu piraankiin piraankiidha. Kanaaf yoo jecha piraankii namni piraankii gochuu dhaqe sun siluma larrafaman beektu ati garta. Laa, amma dhageeffadha, atillee nashaaniini kana nashaaniini dantaan hiriyummaa kee irraa dantaan qabu adeeti, dhageeffadhu, nama isitti deebi'ee dhiifama gaafadha nama akkana narraa sitan. Jechuun anatu si erge, ana laalli dhiifama godhiif ishii. Hin godhu, hin godhu, hin godhu, hin godhu. Akkasin arrabsitee. Dhiifama katee ilaanatu si erge miti, anatu si erge, dhiifama siin jedhe. Namni piraankii godhu immoo siluma narraffama, tuma ta'e immoo seenuu beekaa sin arrabsine, ilaariitiin si arrabsite, yoo aartii si arrabsite malee beekaa sin arrabsitu. Kanaafiyyuu ittiin qabanu naani akka piraankii ta'e ati hin beekta waan ta'eef, ishiin itoo isin waan fedhe isin jette naaruu aaruu qabdu, kiyyuun immoo akka maarta beektuu yaani. Kun nama naaruu. Amma kaasanii miti bar, Suusii dabarsanii miti. Nama aarii keessa jirudha bar, dhiifama godhiif ishii maali miskinaadhi. Hin godhu, hin godhu. Waan diqqinaan jette, arraba diqqinaan jette seeta, waan namni afaan namaa hin jenne jettee na arrabsitee bar. Maali hundi yeroo hunda akkas na arrabsitu sana? Yaani anatu si eenyu jedhe waan ta'eef asuma itti naarii dhiga. Ija aariitiin tarii aartee waan jirtuuf anattis immoo natti bilbiltee turte, jalaan kaafne, natti dallantee ta'uu danda'a. Jedhee gaddaas jalaan kaafne, beekaan cufe yaani waan ta'eef tarii dhugaa seetee dallanuu dandeessi. Ija aariitiin waa isin jette malee immoo seenaa waan garaadhaa qabaatti miti, maan gollaalte moo xiyya kooti immoo maalitti argaga. Bar, jecha isin naan jettee na arrabsite ati yoom argite wal bara waan hin jenne. Maal siin jette? Wama fedhetu siin jette, ija aariitiin jirti laalikka. Anutu laale waan fedhe ol siin jette. Dhiifama naan gootu, ija aariitiin an jira waan ta'eef siin jedhe malee jaalallee miti, waan sana immoo lalaale waan inni hin godhe tokkotti immoo inni namni. aarsa waan ta'eef miira aarii keessa waan jirtuufidha malee ittiin qabame. Nafaa kaatee akka bitteessin arrabsitu. Ija aariitiin yoo siin jette immoo dhiifama godhiif. Isuma ta'e iyyuu immoo walitti dhufneerra qalbiidhaaf dhannee piraankii gooti malee wanti kun nama dallansiisu yaanee dhiironni si dallansiisu maaliif sitti miira fa'a. Akka seenaan akka keessaa qabdi akkana akkana jennee waan seenaatti dhaga'amu laallaa aartee nu arrabsuu hin dandeessu maaliif dhuguma waan dingatadha waan ta'eef iddoo ati aartee nu arrabsite nu beekaa dhiisuu qabna waan ta'eef ati immoo dhiisuu qabda malee itti dallantee waan afaan keessa wal baasanii wal arrabsaa jirtanii jira. Amma ati ta'e bakka mi amma dhiifama godhiif dhiifama hin godhan hin godhu dhiifama. YouTube taatu YouTube taatu dalaguu dhiisaadha bakka YouTube kiyyaayyuu sii kennaa kalaasa YouTube. Qaaraa dhaggeeffadhu suusii amma na dhaggeeffadhu ani dubbisinnaa siima. Ani YouTube illee taatu dhiisaadha dalaguu hin barbaadu. YouTube kiyya ammoo sii kennaa iimeelii isaallee sii kennaa paaspoortii isaallee sii kennaa kalaas karaa YouTube irra nama wal bareeme hin fedhu YouTube makana iyyuu. Maal wanti namni afaaniin na qabatuuf? Maal wanti kun afaaniin na qabatuuf seenaa waa'ee YouTubetiin wal qabsiiftee na arrabsite waan ta'eef. Amma kaa inni kiyya seera guuttatee jira waan ta'eef irratti daladdaha. Ani isaan bichaaf illee miti ka dhiisaa jiruu fi dhiisuu edda qaraayyuu. Guri wallalee yani itti dadhabdee asin geesse maaltu si dhiisisatiin si dhiisisuu fide maali waan tokko itti ganamumatti karoorfattee. Hiriyoonni kiyyallee hijaabattu malee irratti hin dalaginii naa jira. Ani ammoo hijaabachuu hin barbaadu. Hin jaaladhan hijaabachuu. Laa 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 ajjabachuu maashaallah akkuma ajjabattee irraa bareeda tuma ta'eyyuu ulfina lamaan rakkoo qabachiis mijatee bakka. Maatiin kiyyallee yoo hin hijaabanne irratti hin hojjetinii. Maal rakkoo qaba ajjabachuu hin argine akka darga miilaa ashaan akka hin bareedu hin argine maashaallah tabaarakallah. Jarrinuu kan jarrillee kalaas jarrillee hiriyaa teenya taate hijaabadhuu dalaga akka nu dalanutti nu wal fakkaatuu qabdaa jedhanii kalaas. Maashaallah. Si taana amma rakkoo qaba ta'e haalli sii mijate akkaan hojii keessa jirtu sii mijate jennaan inni ta'uun siluma suudii keessatti na jabattuuti rakkoo qaba. Mana keessattis yeroo viidiyoo waraabdu ajjabadhu. Yeroo namni si bira hin jirre yeroo hojii hojjettu intin jechuun dandeessa ofirraa fuuchuun dandeessa jedhee. Ee kaasitti hijaaba malee gadi hin bayanii dhugaadha. Yoo mana keessa taate malee ala gadi hin baanu hijaaba malee. An garuu hin jaaladhu kan wanti haga hijaabaa jibbu. An nama hijaabatu hin jibba. Hin jibba. A'uuzu billah. A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Guyyaatti nama qabdiire. Akkam akkamtu godhe. Ani akkami waraabuu edda an akkami waraabuu fedha beekikaa. Surree fa'a uffata kuloo surree akkanaa. Maal jechuun maalidha akkanatti illee yoo jechuun ija kan kee qofatu hin taane yaani uffata intala islaamaa tokko irraa tolu yoo uffatte akka quullaan ta'inii fuula kan kee shaffanattee yoo waraabdes rakkoo hin qabu manni keessumadha. Naga akkasi yuutuubiin namaan guddatu. Akkasi yuutuubiin namaan guddatu amma surree fa'anii mataa ofii ol qajeelchanii akkasi waan garagaraa dibatanii. Mucattiin maraatte moo yaa Rabbi yaa Allah Rabbi si haa qajeelchu giiftii koo. Maraatte moo xiyyaan atoo eddatii nu gorsuudhaaf nu gorsitee nu jechuudhaan barumsa gorsaan dabarsanii keessa hadhamu maaltu si dhufe mucattiin nagaadhaa. Sila yuutuubii nama 10 nama 11 naa laala bar gaafa an surreen mataa ol qajeelchee hidhee akkas yeroo cifaa dibadhee achi bahee nama hunda na laala. Ay attis akka bareedduu naan jedhan jechuudha. Waan irraa fokkisu hojjetin ilmoon musliimaa tokko maqaa kan keetii maqaa ituma ta'e yoo amantaan kamiyyuu namni surree uffadhaa hin jiru ituma ta'e rabbii nu badhiisu numatu iyyuu haalli jireenya namaaf hin mijanneef kaan surree kaatee kaan kamiyyuu kaatee kaan tokko qullaan kaan jedha malee amantaan kamiyyuu shaffanadhaa jedha shaffanattee ilmoon durbaa of sataruun rabbumatu nu ajaje kan. Ani dhaggeeffadhati kana sanii qaqartami awwa ajaa'ibaa si hundee mara. Ani isin hundayyuu fedhu bakka ani isin hundayyuu fedhu mucayyoo amaaraa wayii waliin dalagaa irraa. Isiin amantiin isii gara biraati. Kalaas waliin dalanna naan jette akka barbaaddetti isiin surreen godhatti waan taateef kalaas akkasii waliin dalaguu jenna amma mataallee isiin kafaarama maal jedhama. Gaafa surree kaatee gadi baate rabbi kana agarsiisni gaafa waan akkasii irratti waan haala akkasii hin jaallattu utuma ta'e. Anuma qooyi anuma jibbitanii. Hojjatte maashaallah tabaarakallah jabattee hojjattu yoo ta'e immoo haala ilmoon islaamaa tokko uffattee akkoo guutuu uffata qaama kee qabee si mul'isne yoo uffatte rakkoon qabu. Maaliif jireenya biyya ormaati kunuuf guutee jennaan haala shari'aa hundayyuu guunne nutti tola. Namni haala shari'aa guutu jibbu hin jiru shari'aa islaamaa keessatti. Dubartiin sinuma shaffanachuu tayyamama waan ta'eef utuu of satartees maashaallah yoo si dides immoo uffata isliminnaa keessaa sun baafne yaani uffata amantaa kan keetiif kabaja kennu. Maaliif amantaa keessa dursa malee yuutuubiin sun sin dursu waan ta'eef uffata amantaa kee hin dhufsiisne sana yoo uffatte namni kamiyyuu si ilaalee si ilaaluu baate sun carraa keeti. Lakkii amma oduu surree uffadhe carraa jedhaniitiin akkalas uffata ofi shaffananii ofii haguuganii deeman. Maal jechuudha intala islaamaa miti akkam surree uffadheetaniyyuu. Hin too'ibadha kamaan rakkoo qaba suutadhee too'ibadha. Suutadhee too'ibadha maa takka bashannanee takka ofirraa afaafaa jedhee. Akka abaaramtu dubartii dhiira fakkaatu rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam abaaraniiru ishii dubartii dhiira of fakkeessitu dhiira dubartii fakkaatu. Mee haala akkanaatiin jettee hin jedhin akkam na daraa rabbi. Nama akka kanatti ishee. Ani amma si bicha nama baay'ee sababa kanaaf dhiisaadha. Akka godhee fidee yuutuubiin akkana bara kana yuutuubii kan karaa irra maana keessa si jala amantaa keessa si jala yaaki yuutuubii kalli walli yuutuubiidhaan garuu awwala geesse qalbii qalladii qalbii akka kanaan lafa kaayishii waan akka kanaan bareedu sirraa hin bareedu. Intalli durbaa uma obsa tarte bareedu. Malee iyyuu kun sin dogongors maal ati kan isireen gadda maal jedhaa turte akka adda wal deemtee akkamitti osuma ta'e auzu billahi mina sheexaani rajiim. Ani san bicha qaxxa sababa kanaaf waa nama hedduu dhiisaara. Si bicha seeta nama hedduu nama jaaladhu dhiisaara. An surree hojjedhannaan bakka anarraa dhiisii. Jarallee fedhu bakka an argaa jaraan fedhu Jamiilaan illee kalee galgala waliin lollee Aashaan qaraa saniin dura walitti kaanee. Obsinaan ilaaltu obsinaan nama argatan wallahi laazim akka jarri babbareedan ummaan afaan laamna waa'ee faamnaa dha kaasii bakka isin faan gisee jajjabattee gaaf tokko adda biraan irra. Ani kanneen natti faarsin ani warra surree na faarsi warra mataa ol qajeelchee warra akkasitti deemu kanneen malee hin fedhan kanneen. Laa habiibti kan kana irratti sin deeggaru sirra eega wallee Mustafa Ahmadi taana naatti yaashi. Ani amma sadii qaxxaan bakka dhiisaaraa hatta maatiin kiyyallee kalas waa akkanaa dhiisi yoo hijaabattee irratti hojjetu. Abbaa keetti maal jedha akka ammaa kana miti baritu amma immoo namni tokko si argee booda kee obboleessa keetti miti obboleessi kan kee maal siin jedhe abbaan kee maal siin jedhe akka namni nun argu jettee waan argite yoo uffatte rabbiin si argaa bara namaafuu. Ambar galee tooyi badhasiin jedhaa raban biyyi gisee biyya ambaa jiru kana zana zana jedhee. Salaattamuun salaat ture. Maali salaata ganaa amma dhiqachuullee bakka salaata illee dhiisuu immoo hima salaata adii. A'uuzu billaahi asuma dadhabaan jiraan. Cufatti wallaahi billaa ani ummata wallaahi hawween kiyya akkana hijaabachuu ture garuu amma alhamdulillah hawween kiyya akkanaa ga'eera alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kaleessa gisee uffadhee dhufe san du'aayinaa godhaa hijaabachuu barbaadaa isiniin jedhee ture. Alhamdulillah amma waan hawwe hundaa rabbiin galmaan naa ga'ee jira. Kuloo alhamdulillah amma booda haga addunyaa tanarra jiru mulqachuun hin jiru inshaallah. Suusiyaan immoo maashaallah hiriyaa akkana gaarii qabaachuun waa wallaahi namatti tola wallaahi. Maal an deeggartu moo? Maa hiriyaa tiyya taate kan deeggartu? Maal jechuun islaamaan kee dhaggeeffamee rikoordii kan kee nama taate qabdamu gaafa haaran tokko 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 nama godha jennee dhagee a'uuzu billahi mina sheexaani rajiim ta'e akaana basalaati. Suusiyee Biraakii asuma waan si gammachiisu si hima waldaa laazii. Biraankii kee akka kana jaalatamee akkanarraan Dhageeffadhu kaa akkanuma seenaa ergi seenaa irratti dalaguuf dawwalee seenaa narra kaasu yeroo tokkoffaa narra kaaftee lammaffaa kaasu didde. Asumaan biraankii kana isima irratti suusii irratti dalagee isii kennuu qabaa akkanuma kama dura waa'ee seenaatiin jammare kee isii fidee beek irratti. Khalaas kan suusee machachi deebisee biraankii godha jedhe. Asumaan ammoo wanti si gammachiisu, wallaahi wallaahi, ani hawwiin kiyyaa hiqaabachuu ture, garuu xiqqoo wanta rakkoo itti jidduu tiyya jira. Rakkoo sunillee amma alhamdulillah naa furamee, hiqaabadhee jira. Kun amma ijaaban si waraabe, wallaahi alazim. Wallaahi alazim, amma baada addunyaa tanarra mulqachuun hin jiru, inshaallah inshaallah. Akka uffadhe kana akka Rabbiin irratti na jabeessu du'aa naa godha asumaanii. Shakkee garuu, shakkeera garuu, ijoolleen durbaa yeroo tokko tokko tarii immoo, a'uuzu billaahi min shaytaan. Ani waan akkasii hinumaayyuu hin godhu, qaras godheen beeku. Obboleeyyan tiyyaan surreellee godhachuu baay'een jaaladhu, dhugaa Rabbi. Yoo surree taa'ee kuloota silaa seera shari'aati uffata jalaan godhachuu lallaaftu sarara shari'aan nu eeyyame ta'e malee, waa akkasii san hin jaaladhu, godheelleen beeku, uf durattis godhuuf hin taa'u. Du'aa nu godha obboleeyyan tiyyaa. Akkuma suusiyeen jette, kaawwiin kiyya silaa shamarran haga beekuuni waan beekurraa nama gorsa jedhee yaada. Inshallah, kana ammoo alhamdulillahi rabbil alamin, hawwiin tiyatugni wallah, inshallah Rabbii kee galanni haa gahu. Duras wallah waan akkanaa kadhachaa ture, Rabbiin alhamdulillah amma milkaa'ee jira. Rabbii kee galanni isaa hin badini. Asumaan du'aa naa godha akka akkanuma uffadhee itti fufu isiniin jedha. Hiriyoonni tiyyallee alhamdulillah martuu ka waan suusii hin taane suusii illee inshallah yeroo gabaabduu keessatti ni jabattee yaada. Amma booda akkanatti inshallah inshallah du'aa nuuf godha. Shamarran yooma hijjabatte, yooma ufsattarte bareeddii, wallaahi laazim. Isii namni hajjabate nama hunda isa hawwa, nama hundatu isa jaalata jechaadha. Yoo uf shaffanatee bareede, abbaa mana ofii bichaa biratti yoo bareede, alhamdulillah. Wallaahi hijaabachuun kabajaa guddaa qaba. Daqiiqaan dheerate, inshallah waa'ee hijaabaa immoo, Allahumma barik fiiki, inshallah booda irratti dubbannaa. Akkasii mee seenaan maal jettaanii? Daqiiqaa 17 waraabnee fi yoo itti tole gadaa dhiifattu. Asumaanatillee kun biraankiin kun suusii asii qopheessee anaa miti. Akkasii ka tamacca'uu fi dide, garuu akkuma tamacca'utti isima irra achi dalannee jechaadha. Kan silaa irratti dalagite jenne natti dalagde, hojii kee nyaadhon jedha baasataa akka beeku dhiifama sii godhe. Wallaahi na naasifte, yeroo akka kana jettu na naasifte, na aarsite, na asirratti cufee recordiidhaan sii jammare ture. Kamiifuu seenuu koo isan sirratti hojjechuuf bareeyyii narratti hojjetame rakkoon qabu. Bareedduu kaasumaan iyyuu baga gammaddee, congratulations siin jedha. Kaarulee koo, siin jaalladha, milkaa'ii siin jedha. Rabbiin bakka yaaddeen si haa ga'u, Rabbi si haa milkeessu siin jetti suusiyyeen. Kaarulee koo, hiriyootan koo, hunduma keessan iyyuu Rabbi isin jaalladha. Rabbiin wal biraa nuuf fuudhini, Rabbi yaadaaf muraada keenya nuuf haa guutuun jedhaani. Bareedduu koo, galatoom. Hayyee seenii, baga Rabbi itti si ga'e, baga gammaddee siin jennee jirra. Inshallah viidiyoon kasuusiyyeeti yaadaan waraabe malee isiinii silaasii waraabdii turte, garuu jawaala tokko waraabuu fi dide. Achuma ani bakka rakkoon qabuu si hojjedha dheeni, wallaahi silaa simarratti hojjenna, garuu sa'aatiin nun tamacca'u gisee isii aanju anaan aanju saniif jechaadha. Kanaan dura jecha hawwiin keenya silaa akkuma ati moonii taatee sirratti dalannee yaanne nun tamaccaanee isin jenne. Qaalii teenna, baga itti geetti. Ammas inshallah akka bakka guddaa geettu hawwii guddaa sirraa qabnaa, jajjabaadhu isin jenna, jabduu teenna. Akkasii daqiiqaan dheerattee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri seenaa jalatti jirtan hundi keessanuu mee yaada keenya kanarratti commentii nu barreessaa. Garuu hiriyaa akkanaa qabaachuu wallaahi baay'ee ittiin bona. Hiriyoonni tiyya martu alhamdulillah, wallaahi nama gaggaarii bicha. Rabbiin isaan irraa haa jaalatu, isaanillee Rabbi umrii nu haa dheeressu. Alhamdulillah, namni gaafa hiriyaa gaarii qabaate wallaahi wanti hundinuu isaaf salpha jechaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, naa jiraadha, isin jaaladha, isin waamee isin hin fixu, isinuu beekta waan ta'eef akkasii isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.